Kaaftanii heeruminaan jettanii an. Wallaahi nama iyyiyyina godha wallaahi. Amma namni kan hin dhabee akkana jiru itti fakkaate. An dhabeetii miti hin fedhu bakka wanni hin fedhu akkana dubbatan hin barbaadu. Wanni nama hin xuyneef wanni hin aarreef yeroo mara wanni jibbu san dhaga'uun fedhu arguun fedhu xabiyaa san hin qaban. Wallaahi laazim. An sargii deemtu gisee harkee wani naara wallaahi laazim. Nam tokko tokko bar bashoo gise jaan inni fiiga. Anis akkasi wallaahi heeruma gise jaan lubbuun akka tutaale naan jette. Heeruma gise jaanii akka bashoo san na godhe wallaahi akka warra bashoo gise jaanii san natti fiigu san. Wallaahi akkas na godhe natti hin dubbatinaa bakka waan heeruma. Wayi. Maalummaan akkanaa kan rabbis na dhiisaa bakka rabbis daadhaa natti hin jiinaan. Heeruma wallaahi sargii deemtu garraan ni naara. Kiyyaan kun salamaan maal abbaa isaa qofa biloo of jalaa godhane faayidaa naan qabu. Ilillillee namaan kan gisee naan seene natti ergata. Dheengadda nama kiyya seenee fooloo godhatee qote. Wallaa onneen akkaata ilaalamaa kuma naara jecha. Wallaa ilaasii. Katamatti naara baqqaan. Assalamu alaikum. Maalaikum salaam. Ati nama meeqan mo'atta? Sin dura si fokkoruu si arge. ለምሳሌ እኮ አሞየ Tabaji. ቀይ ሰው ብልግን ብቻ An tabajiin an aarsitu heeruma naan hin jeen malee abbada isa kiyya. Heeruma sana hin jibba. Tabajiin humaa takka natti hin fakkaattu wallaa. Ebbadda halluu barbaadde. Wallaa an tabajiin nan aarsitu. Salama jettee beektuun aadiidha na bira noormaaliidha garuu. Wallaahi laazim. Haguma reefa heerumii sanii as na bute wallaa bakka garagale bakka laayif irraa bu'an. Chaaw bakka. Wallaahi ijoollee mooraalii wallaahi heeruminaan hin jiinaa rabbi sodaadha. Dhugumatti hin jibbu wallaahi jecha heerumii jecha jaalalaan fadhuan. Wallaahi hin fadhu rabbii janaan hin jiinaa. Rabbii yoo sodaattan naan jiinaa. Lallabu arraboo ni gad deebisaa na arrabsaa ofeetan dhiifama isinii godhe wallaahi gayoo malqiyaaman arrabsaa. Heeruminaan hin jiinaa. Waa heeruma heeruma jecha jooratti naasayinaa. Natti naasayinaa hin fedhuu. Natti hin jiinaa. Saboo isin afaaf waliin gallu ijoollee teenya. Arraboota rabbii kiyya kakadhe warabbal kaaba. Nama heerumta yooma heerumta naan jiru buloo kan godhee fixan. Naan hin jiinaa. Waan feeta jihaan arrabsaa fiqaadha isinii godhe ittiin gubattan haga yoomal qiyaamatti. Heeruma yooma heerumta yooma heerumta heeruma naan hin jiinaa. Na dhukkuba. Galtee wallaahi na dhukkuba gisee heeruma naan jaan. Wallaahi na dhukkuba. Wallaahi na dhukkuba ijoollee teenya wallaahi hin goggodhu. Amma isin wayna tumtan yoo isin ekki jibeessa. Wayna moomaa takka naan gootanii bara. Gisee heeruma jaan na dhukkuba wallaahi. Sargii waan akkana harkama na dhukkuba. Wallaahi hin fedhu. Natti hin jiina. Dhimma biraatti dhabeetii isin miti dhabee irraa mataan nan tuqamne. Jibbeeti malee. Si galtee hin fadhu. Natti hin jiina. Waan feeta. Abba wahuma feeta waan arraba dachii tanaaf samii tana hedduu jiru guutuun arrabsaan. Haga wal qabee wallaahi wallaahi. Amma laa haguma mucaan dhufee naan jetaniif onneen tun na dhaabbatte wallaahi. Gana haasa'uu hin danda'u cufame. Cufame ganaa cufame wallaahi. Cufame bakka tana booda gammachuu takkaan hin dhufe. Yaa kabayoo heerumtettee maaliif hin heerumtu na jaalala maarra irra jirti san. Wallaahi mooraaleen si ajabsu mooraalee tiyya ajabsu gammachuu takkaan hin seene wallaahi. Dalagaa fixee tola ishaa jeegisan dhufu yoo heerumte naan jee qalbii na cabse qalbii si haa cabsu. Siin dabree addunyaa kanatti wallaahi. Keessa kiyya madaa madaarra maana dhaabbatte obboleessa kiyyaan. Wallaahi laaziim dhugumatti jechu jira obboleessa kiyya siin dabree wallaahi. Wallaahi qalbiin teessa cabtu hiriyaa ta'e keessaa cab'eeti wallaahi. Ibidda tana onna na qabsiisee kute. Wallaahi nama na baarullee eebballeen guddadhu du'ailleen guddadhu iddoo an. Gisee kun du'aayis godhe abaarelleen argadha. Hin baay'adhu an. Koflan baay'adhaa gisee hunda. Baroonni na dhukkubaa wallaahi gisee yaadadha dhugumatti. Ani hin beeku wallaahi. Ani wanni akkana ta'eef hin beeku an. Ani waa miidhaa taate ajeessan qaba taate wallaahi laatiin ijoollee teenya qaldii miti wallaahi. Ajeessaan akka namni godhaa ijoollee. Wallaahi bar dhuguman jechuu jira wallaahi sammuu nama adda addaan na jala jiraa mi namni kun koo waa beeku na jala jiraa beeka. Kana caalaa waa beeku na jala jira ta'a beeki. Hundi wallaalaa miti kana jala jiru kun. Si galtee? Laala gisee amma namni fuudhaa fi heeruma jaanii bakka onneen tun na dhaabbatti qaama kana guutuutu fuulli kun na diimate wallaahi akkana kun hundi bilbil na jaa. Wallaahi wallaahi hin fedhu. Wallaahi dhugumatti hin fedhu. Amma namaa jigisee haasoo fuudhaa fi heeruma irra geenye manguddoo gisa jee finqil godhee silkii qochiise. Wallaahi. Wallaahi wallaahi hin goggodhu warra isinitti himu jira. Jechuun ni hin beeku gaa naman jaaladhu wanni hin kaddaameef na taate naman jaaladhu irratti jireenya naman akka malee jaaladhee heerume irratti naman kaddaame waan ta'eef ta'ee natti hin fakkaatu. ani. Namni gisee nama jaalatuun abdii kutate nama jaalatu irraa miidhame ta'anii miidhamuu osoo hin ta'in nama jaalatu irraa nama silaa yaaddee jaalattee gammaddee heerumte gisee kaddaamte wallaahi hin feetu dhiiroo namumaa hin feetu. Womaa san irraa abdii kutatta sii galtee hin feetu dhabdii abdiin kutattu garuu namoonni baay'een kan si jaalatu yoo dhufelleen namuma san si fakkaata akkasumaan si godhu si fakkaata namni jiileen qubatu jette Oromoo sii galtee an dhiira Oromollee wanni jibbeef ni beekta saniif an dhiiran jaaladhu ni kaddaame wallaa dhugaa kiyye dhiiran abdii irra haadha dhiiran jaaladhu dhiiran dhugumatti lubbuutii caalaa amane Kanaafuu yaa ijoollee teenya maqaa natti hin kaasinaa. Uuma feetan naan jaa isin. Akkuma feetan na godhaa. Laal gad deebisaa isaa 24 mataallee gara na galchaadha. Yoo feetan feekii waan feetan illee narra na hojjedhaa. Laal suuraa tiyya tana fuudhaati. Maarreedhaan akka feetan na godhaa yoo feetan. Bineensatti illee na jijjiira. Wahuma silaa nama godhan san guutuu na godhaa. Heerumaa fuudha maqaa natti hin kaasinaa. Wallah onneen na dhukkuba wallah wallah. Wallah hin danda'u laala amma kana kana na dhukkuba wallah asiin na dhukkuba onnee tana na dhukkuba wallah. Nilleen fayyu haga boritti. Nilleen fayyu. Haga waan kana irraan fadhutti. Dhugaa rabbi wallah hin koflinaa. Sin mudin. Sin mudin wallah wayiifin siin jedhin. An nama koflee taphatuu nama kijibuu miti ammas. Dhugumatti isin jaa kijiban qabu koflaa tapha namni irra koflee taphatu hin jiru. Hin fakkeessu miidiyaa kana gubbatti fakka miidiyaaf jecha hin fakkeessu an. Maa namni keenya kun yoo walii beekasa maal walii beekne maal qaba maal rakkoo qaba ijoollee teenya. A'uudhu billaahi mina shayxaan rajiim. Hawaasa akkam hojii jirra. Hawaasa ofii shakara heerumisiin jiru. Yoo hawaasa jechuun hin beeku an. Dhugumatti jechaan naan qaxawaa keessanii ibsuudhaaf. Bara areeti miti na dhukkuba bara. Bara aaree sitti hin fakkaatin na dhukkuba. Aareeti miti bara na dhukkuba. Gisee waan kan akkaasanii akka waan gartee qalbii siyaa.